maqaan kiyya ani abiyye mulgeetaa naan jedhani kan hin dhufes dhaabbata idirran dhufee isin immoo maqaa keessan fi gandatti jirtan nu barsiistu jechuudha. Ani maqaan koo Dhabaa Badhaadhaan jedhama. Gandi keessa Mulosaa ta'een jedhama. Aanaan kiyya aanaa iluutti maatii afur wajjinan jiraadha. Ani qotee bulaadha. Kun misooma kana paampii miilaatiin lafa qartii gamisa kan ta'u irratti haala saayinsawaatiin haala bifa ogeessi na ibseen hojjechaa waan jiruuf bu'aa gaarii irraa argisiisa dheetan hojjechaa. Tole egaa obbo Dhaabaa egaa wal barree jirra maqaa keessanis nu barsiisanii jirtu teessoo keessanis akkasumas amma yeroo isiniin argu hojii misoomarra jirtu mee maal hojjechaa jirtu akkaataa kamiin hojjechaa jirtu kana tuunu ibsitan. Iyyeen waan inni isin ibsu akkuma amma argaa jirtinu shunkurtiin haala ammayyaatiin dhaabaa jira. Tole egaa obbo Dhaabaa haala ammayyaatiin shunkurtii kana dhaabaan jira naan jettanii. Haala ammayyaatiin shunkurtii kana dhaabuu yoomirra kaatanii galtani yookiin immoo yoomirra calqabdani. Tole kanaan jalqabarree barreen gaddaatti haala gaarii bu'aa gaarii waan irraa argateefani barannas itti fufee too bal'inaan itti fufee hojjechaa jira. Tole obbo Dhaabaa amma haala ammayyaatiin akka hojii kana hojjetanii. Fi barreen gaddaas bu'aa gaarii akka agarsiiftan nutti himtanii jirtu. Hojii kana hojjechuudhaaf meeshaaleewwan maal maal siin barbaachisu? Egaa tole tokkoffaan kottokottuu kana nu barbaachisa. Tinaasee. Seentimeetira olirraa shunkurtii kana jidduu olirraa fageenyisa. Seentimeetira torba nu barbaachisa. Sarara isa jidduu immoo seentimeetira 20 nu barbaachisa. Ittiin aansee biqiltuu kana immoo haala gaariidhaan hojjechuu nu barbaachisa. Lafa kanarree haala gaariidhaan waan mijaa ta'eef irratti hojjechuu nu barbaachisa. Tole egaa obbo Dhaabaa amma waa'ee. Biqiltuu kana dhaabuudhaaf meeshaaleewwan adda addaa akka barbaachisan nutti himtanii jirtu. Kan akka kottokottuu fa'a saantiimeetira jidduutti kan barbaachisu fageenya isaas biqiltuu lafa qophaa'e fa'a akka barbaachisu nutti himtanii jirtu. Amma mee akkaataa shunkurtaa akkaataa itti dhaaban immoo hojiidhaan nutti agarsiiftu jechuudha. Akkuma isin ibsu tole lafti keenyarree duraan dursee akkanatti qophaa'uu qaba. Saniin booda immoo boo'ii kana immoo olirraa fageenyi isaa seentimeetira 60 ta'uu qaba. Sanaan booda biqiltuu keenyarree bitaa mirgaan karanaa fi karanaa dhaabna. Tole boo'oon keenyallee nuu qophaa'ee jira. Biqiltuu keenya seentimeetiraan addaan baafannee. Sarara isa jidduu seentimeetira 20 kanaan addaan baafannee walirraa fageenya biqiltuu kanaas immoo seentimeetira walakkaa gidduusaa seentimeetira 7 addaan baafannee hojjanna.
jalqaba irraa kaasee waa hedduu nu barsiistanii jirtu, nutti himatanii jirtu. Akkaataa lafti qophaa'u, sarara jidduutti saantiimeetira meeqa akka ta'e, biqiltuu jidduutti immoo saantiimeetira meeqa akka ta'e waa hedduu nutti himatanii jirtu. Otoo immoo biqiltuun otoo hin dhaabatiin immoo bishaan akka dura bishaan obaasu akka qabnu nutti himatanii jirtu. Ittaansee immoo haala ammayyaatiin dhaabuu fi kan kanaan dura immoo haala aadaatiin dhaabuu garaagarummaa jiru maalinni jettanii yaaddu? Maalin garaagarummaan isaa maalinni haala ammayyaatii fi haala immoo kan kanaan dura dhaabaa jirtan garaagarummaan isaa maalinni? Eshi akkuma dursa isin ibsuuf yaaletti haala ammayyaa kanaa fi haala aadaatti addaan baafachuuf dursa haala aadaatiin itti fayyadamaa ture. Amma immoo erga baroomsa nu argame haala ammayyaa kanaan erga itti fayyadamuu jalqabne sarara kana bo'oo kana addaan baafannee bo'oo kanatti bishaanis haala gaariidhaan nu qusata. Biqiltuu kana jala haramaas immoo wanta adda addaa haramachuudhaaf kotkotuudhaaf nutti tolaa nu mijaa. Sanaan booda immoo biqiltuun kunis yookaan immoo callaan kunis lafa xiqqaa tokkorraa waan gaarii waan guddaa tokko irraa argachuuf nu barbaachisa. Tole gabboodhaaf waa hedduu nu barsiistanii jirtu. Haala aadaa fi haala ammayyaatiin garaagarummaa jiru nu barsiistanii jirtu. Haala ammayyaatiin yoo hojjenne callaa gaarii akka kennuu danda'u nu barsiistanii jirtu. Ammoo ittaansuudhaan uummata yookiin hawaasa naannoo kana jiru ergaa maal dabarsitu? Kana carraa isiniifan kenna. Tole gaariidha. Uummata naannoo kiyyaatii fi wanni nani dabarsuu yaalee fi duraan dursee paampii miilaa kuni nu galaa ture. Amma immoo erga paampii miilaa kuni nu galaa ture amma uummanni martinu qotee bulaa martinu oomisha gannaa bichaa oduu neemne bunas paampii kanaan itti fayyadameetoo bu'aa gaarii lafa xiqqaa irra bu'aa gaarii akka argatu baay'isee uummata martu uummata naannoo kiyyaa maraafu dabarsuun yaalan jedha. Tole gabboodhaaba yeroo keessan nuu kennitanii. Barumsa bareedaa ta'e barumsa akkasii gorsa akkasii waan nu kennitaniif guddaa galatoomaan jabaadhaa galatooma. Eeshi isinis galatooma guddaa galatooma.